Jaarsi kiyyaa siree irratti qorrituudha jedhee na dhiise. Durbummaa qaba jennaan haadha manaasaa seem. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu. Kanin dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessattidha. Barnoota kiyyallee kutaa tokkoo kaasee haga kutaa 6tti qofa baradheera. Kutaa 6 booddee ganda keenya keessaa manni barnootaan wanta hin jirreef maatiin koo immoo yoo barnootaaf magaalatti si ergine diqaalaa baatteetu nutti dhufta jechuun warreen dhiiraaf barnoota eeyyamanii anaa fi obboloota koo warra dubartootaa immoo barnoota nu dhorkanii achuma ganda baadiyyaa keessatti akka heerumnu nu taasisanii. Magaalarra baadiyyaatu jaalalaaf saffisaa. Otuman kutaa 5 kutaa 4 baradhullee umrii xiqqoodhaan kaadhimaa nan qaban ture. Kaadhimaan koo umriidhaan xiqqoo anarra fooyya'aadha. Sin barsiisa sin fuudha jedhee waadaa waan tanaaf galeeruuf isaan ala dhiirri nani beekuufis of qopheesseeru qalbii koo keessa hin turre. Ana qofa otoo hin taane maatiin kiyyallee akkanani isa waliin ta'u baay'eetti barbaadu. Sababiin maatiin kiyya isaaniin barbaadaniif immoo akkanani fagaadheen biyya biraatti heerumeen mana hin dhaabbanne maatiin kan isaallee akka inni fagaatee dubartii maatiin isaa hin beekne fuudhee rakkoon hin uumamneefi. Maarree gaa'elli ani dhaabbadhe gaa'ela maatiin koo eeyyaman anis jaalladhe ture. Cidha baay'ee namatti toluun akka yeroo isaatti bareedaadha jedhamee ganda keenyatti beekamuun anaa fi jaalalleen koo kutaa 6 akkuman xumureen waggaa 15ffaa kootti gaa'ela dhaabbadheen abbaa manaa koo waliin jiraachuu jalqabe. Dubartiin waggaa 15 maal beekii ijoolleedha tarii naan jechuu ni dandeessu ta'a. Dubartoonni tokko tokko immoo sa'aatii kana waggaa 20-25 erguma guutanillee heerumaaf akka hin geenyetti akka ijoolleetti of ilaaluu barbaadde. Haa ta'uutii garuu naannoo keenyatti dubartiin dhiiga arguu jalqabdee jennaan ijoollummaan hin jiru haadha taatee ilmaan guddisuu dhaloota bakka buusuu dandeessi jedhanii amanu. Lammaffaa irratti immoo ganamaan heerumuu kan isaan jaallataniif dubartii heerumteef maqaa dhabuufi ni beekama misire dubartiin ni gudeedamti carraan ishee sababa garaagaraatiin harkatti laaffachuu ni danda'a. Kanaaf maatiin keenyi gandi keenyi qe'een keenyi ganamaan heerumuu kana sirriitti barbaada. Kana qofa otoo hin taane nutumti dubartoonni iyyuu umriiwwan kanneen irra darbuu hin barbaannu. Sababiin isaa immoo dhimmoota garaagaraatiif laga tulluu magaala yeroo deemnu qorumsi nu mudatan naasisni dhiiraa nurraan ga'u salphaan turre baadiyyaatti dhalatanii yoo guddatanii jechuudha. Rakkoon kun nurra gahee butamnee gidiraa arginee gaa'elatti seenurra kan jaallannutti maatiin keenyi nu jaallatanii gaa'elatti seenuu baay'ee barbaanna. Carraan anaanis mudate kanumadha. Haa ta'uutii garuu wanti beekuu qabdan gaa'elli maatiin waan jaallataniif yookiin immoo abbaan waan jaallateef tola jechuu miti. Gaa'elli mataasaa keessatti icciitii hedduu kan of keessaatii qabudha. Maatiin jaallachuu fi dhiisuun waa biraati. Waliif ta'uun immoo waa biraati. Waliif ta'uutu umrii lafa kanarra jiraatamuu danda'u akka waliif ta'an akka wal danda'an taasisa malee jaalalli maatii yookiin immoo jibba maatii jaalala sana tursiisuus karaatti hambisuus hin danda'u. Gaa'elatti yeroon seenu ani kabaja durbummaa koo waliini. Kabaja durbummaa koo qofa otoo hin taane hidhii kiyyatti illee dhiirri siqee na dhungachuuf yaaleeru hangan gaa'elatti seenutti hin turre. Waan tokko wantan beeku hin qabu akka dhiirri nan gudeenneef harka isaallee gatiittii koorra obbolaa koon ala akka narra hin keenyeef baay'een of eeggadha. Kuni duudhaamaan wanta baratamu waan ta'eef dubartii kamiifiyyuu of eeggachuun waan itti himamu waan haaraa miti. Kabaja kootiin heerumuu kootti maatiin koos abbaan manaan koos hiriyoonni koos firoottan koos hundumtuu gammadaniiru. Gammachuun kiyya immoo adda ture. Dubartummaadhaan hangafti mana keenyaa ana ta'eef obboloonni koo warri kaanillee kabaja isaanii akka eeggataniif manatti akka hin deenyeef amni kabaja kiyyaan heerumuun koo shoora guddaa qaba. Maarreegaa gaa'elatti akkuman seeneen jiraachuu akkuman jalqabeen abbaan manaan koo yookiin immoo jaalalleen koo ijoollummaa anaaf isa gidduu yoo xiqqaate garaagarummaan umriin waggaa 7 jiru. Haa ta'uutii garuu karaa hundumaatiin nama daalu erga gara sireetti darbinee booddee baatii tokko baatii lamaan booda akka anatti gammadoon taane siree yeroo yaabbadhu miira akka hin qabne ganamumaan natti himaa ture. Anis siifan fooyyessa jedheen guyyaatii gara guyyaatti isaaf fooyya'uudhaaf yaalii garagaraa nan argisiisa. Haa ta'uutii garuu abbaan manaan koo kun otoo ana waliin hin ciisiin gaa'ela hin dhaabbatiin dura dubartoota 4 waliin kana dura
dura waliin ciisee kan beeku ture. Maarree anaatiin yeroo booddee dubartoota kana waliin nama daalchuu eegala. Ati of hin eeggatu. Miiruma kana qabaachuu keeyyuu rabbitu beekaa. Maal akkana qorroon otuu deessee immoo akkam taataa kan inni naan jechuu jalqabe reefuma gaa'ela ijaarrannee baatii tokko baatii lama toon fixiini. Anis wanta inni naan jedhu kana deemeen haadha kootti illee nan himaam. Harmee innoo akkana naan jedhaa maaliin godhaa yeroon jedhuuni haati koo waan beektu waan hin gochuu qabu natti himti. Haa ta'uutii garuu gonkumaa abbaan manaan koo natti gammaduu dideem. Gaa'ela dhaabbadheen baatii 4 booddee daa'imni gadameessa koottafee baatii 9ffaa irratti intala dubaraa bareedduu tokko rabbi uumaan naaf kenne. Dubartiin yeroo ulfooftu segaa miira kanaatiif baay'ee boodattafti mitiire. Abbaan manaan koo kana nama na hubachuu danda'e miti. Innatti dheekkama, innatti ori'a, darbee immoo guyyaa tokko tokko inna rukutase. Kana danda'een daa'ima koo godhadhe. Ammas naannoo waggaa tokkoof baatii 4 booddee ulfaa'een daa'ima lammataa mucaa dubaraa rabbi dabalee naaf kenne. Ijoollee kana godhachuutti akka koo dachee kanarraa kan gammade hin jiru otoon jedhee soba natti hin ta'u. Abbaan manaan koo garuu anaaf gammadoo miti. Tokkoffaarratti dhalaa deesse jedhee na komataa. Lammaffaarratti sireerratti garaa nan geessu jedhee na komataa. Sadaffaarratti dubartoota inni kana dura waliin ciise waliin nama daalchisuun ati akkanan taatu ati akkanan gootu jechuun waa hedduudhaan qalbii koo kan na tuqaniin na komataa. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e ani miira hagas maraa hin qabu. Fedhiin ani saalqunnamtiidhaaf qabu baay'ee xiqqoodha. Innumti suni torbeetti yookiin torbee lamatti yoon itti dhagahame. Kun immoo gaa anatu fideetoo hin taane uumamumaan kan naaf kennamedha. Isuma gammachiisuuf jecha waliin hin ciisaa. Dubartiin illee akka gammaduu dandeessu kanan bare yookiin immoo arge hiriyoota koo gaafadheen gammaduun maal akka ta'e miiraan erga isaan natti dubbataniiti. Abbaa manaa koo waliin garuu gammaduu hin dandeenye. Kanaan yeroo booddee abbaan manaan koo dubartii gara biraa fuudhuuf akka ta'e dhagahuun jalqabe. Anis dhiirri lammata fuudhuun qe'ee keenyatti waanuma baratame waan ta'eef ani waan isan gammachiisneef haa ta'u haa fuudhu jedheen kanan dhaga'u akkan dhageenyetti gurra dhoksadheen inni anatti bu'u anarraa adda bahu yaaliiwwan inni gaggeessullee ilmaan lama wanta nurra dhiiruuf isaan guddisuun natti ulfaata jedheen danda'een jiraachuu koo ittiin fufee. Walumaa galatti abbaa manaa koo waliin waggaa 6 ergan jiraadhee booda gaa'ela lammaffaa dhaabbate anaatiin sin barbaadu naan jedhee. Ani garuu gaa'ela lammaffaallee dhaabbate garaasa ga'uu waan dadhabeef homaa rakkoon qabu na waliinis jiraadhu jedheen carraa kennee hin ture. Haa ta'uutii garuu ati na dadhabsuu malee gatiin qabdu. Gaa'ela kana keessatti gammachuun arganne. Waggaan 6 anaaf bara dukkanaati naan jedhee anaanis ilmoo koos dhiisee ijoollee koo 2 qabadheen gara maatii koo deebi'ee. Maatiin koo haatiif abbaan koo nu araarsuudhaaf nu gidduu galuudhaaf yaalii godhanis dhumarratti kadhaa yeroo fakkaatu abbaan koo ilmaan kees ilmaan koo maqaa isaatiin illee maqaa kootiin waamamu akkanan ijoollee koof xiqqaadhummoo ni argita jedhee qoosaasaa akka ani kanaan booddeen dhaqne naa keekkache. Ilmaan koos narraa fuudhanii naa guddisuu jalqabanii. Haati koo kanaan booddee akka barbaadde jireenya feete jiraachuu dandeessa. Carraan dubartii haga fayyaa taateetti of qabdee jennaan gadin badu naan jettee na jajjabeessite. Anis gara magaalaatti imaleen mana namaa hojjechuuf murteesseen manuma firaa galeen hojjechuu jalqabee. Akka tasaa ta'ee firoonni koo sun nama baay'ee gaarii turanii. Haati manaan na hojjechiisuun iyyuu na ajajuun iyyuu mana keessatti itti ulfaata. Egaan kana gidduutti ture firoottan koo kun atoo ilmaan qabda maallaqa kanaanis ni jijjiiramta jennee yaannu tarii immoo nuufis nu fayyaduu dandeessa. Hodhu maallaqa kana Finfinnee dhaqiitii abaluu waliin paaspoortii baafadhuutii gara biyya hambaatti godaaniitii maatii kees dhala kees gammachiisii naan jedhanii. Tole jedheen baay'ee gammadeen yeroo waggaa tokko hin guunne keessatti piroosesii jalqabeen umurii koo waggaa 23 gara biyya hambaatti imala koon taasise. Hundaafuu amma ijoollee 2 horadheera mitire. Jireenyiin kanaan booddee jiraachuuf hawwu na hawwisiisu hagas maratti hin jiru. Gaa'ilattis seeneen sanummoo kan ijoollummaa koo kanaatii hafa abbaan koo jaallatan kananis jaalladhu. Abbaan manaan koo ijoollee koo gatee anaan dhiisee haadha manaa gara biraa qabate mitire nattaafu jedheen gadi jedheen hojii koo hojjechuu jalqabe. Ameenuma koo naaf haa ta'u jechuu koo rabbitu naaf beekeera ta'ee hin beeku. Maatiin bira gale mucaan dura turteetiif baay'ee gaarii hin turre. Otuma achi jiru mucaan baate wanta ana ta'eef danda'een waggaa 4 mana kana keessa ture. Namni biraan ji'a tokkoyyuu mana kana keessa hojjechuu hin danda'u naan jettee gara biyya Itoophiyaatti
deebitee anis akka rabbi na dandeessitetti danda'ee man hojjedha jedheen waan isaan natti himan tole jechaa fi wanta dogongoroota mucayyoo kanaa ture ani beeku sirreesseen hojjechuuf yeroon jalqabu tasgabbaa'anii isaanis na jaallatanii waliif taanii walii gallee mindaa kiyyallee naaf fooyyessanii akkuma nachi deemeen maallaqa idaa ofirraa deebiseen maatii kiyyaaf magaalatti mana ijaareen ijoolleen koollee magaalatti obboloota koo waliin barnoota akka eegalan taasiseen obboleettiin koo heerumte tokko ni jirti magaalaa akka galtu ijoollee koo lamaan sirriitti akka naaf qabdu naaf kunuunsi taasiseen hojii koo hojjechuudhaan ittiin bufeem hojii naa baay'atu haatqaatu natti hin dhagahamu na dhukkubeen beeku yeroo ganamaa'ee yeroo galgalaa'u naaf hin galu ijoollee dhiiraa hedduu waliin illee nanaasa'a haa ta'utii garuu dhumni ijoollee dhiiraa dubartii biyya hambaatiif qabanii maallaqa ergiidha waan na ta'eef siif maallaqa ergeen miti innin kabaja durbummaa koo kenneefiyyuu hin naganeera karaa kamiin ija kamiin ilma dhiiraa amana jedheen dumbulloo tokko ijoollee dhiiraa ergeen beeku dubartootaas hojjetanii abbaa manaa isaanii yookiin immoo jaalallee isaanii qallaban ittan kolfaa hedduun keenya sababa garaagaraatiin karaa toora sooshaal miidiyaa kana wal argina waan na ta'eef maatii ofiirraan alatti dhiira gabbaruun barbaachisaa mitiin jedhamu kaaniyyuu miti jijjiiramuu maatii koo kan beeke abbaan manaan koo waggaa 6 biyya hambaa argan deemee booda walitti deebina naan jedhee walii gallee turreem anis dhuguma gaabbeema wanta natti deebi'uuf karoorse natti fakkaatee tureem haa ta'uutii garuu nagaa uumne nagaa akkan uumillee maatii kootti himeen baatii 2 tonguutiin rakkoon namaa maallaqa argachuudhaati waa'ee maallaqaa yeroo inni nagaafatu gurri koo duudaadha hin dhagahu jechi afaan keetii ba'u natti hin dhagahamu mallattoodhaan na dhageessisimee jedheen bilbila koorraa cufadhee narraatii deebi'in jedheem dhugaadha wanta nuti harka keenyaan hojjennee finneerra wanta uumaan nuuf kenne nu badhaasetu guddaadha kabaja koo waan hundumaa nan caalfadhan ture jireenya koo bultii koo wanta hundumaa nan caalfadhan ture isaaf maallaqa miti kana ni kenne eenyummaa koo ana inni garuu har'a eenyummaa koo ari'ee eenyummaa koo qaanessee ijoollee abbaan dhiise anii fi maatiin koo akkatti rakkannu nu taasisee maallaqa koo jaallatee ijoollee koo torbanoota muraasaaf deemee dubbisuu eegale ani siniif jira jedhee abdiitti kennuu eegale jalqabumaayyuu ijoolleen koo maqaa abbaa kootiin waan waamamaniif isallee nan sirreeffadha nan kiisaanii jedhee baatii 2 hin guunne keessatti kan hundumaa dubbatee ture haa ta'uutii garuu waa'ee maallaqaa na kaasnaan gurri koo jalaa duudnaan arrabsoo maal fakkaatu waa'ee eenyummaa koo namummaa koo icciitii koo sirriirratti ani isa gammachiisuu dadhabuu koo nattaasa'ee na arrabsee deebisee narraa fagaata ture yeroo garaagaraatti na dubbisa dhumni dubbisa isaa garuu maallaqa akka ta'e waan nan beekuuf akkuma inni na tuffatee na dhiisee deeme jecha tuffiin ittiin deebisa al takka ijoollee kana nan buta biyyaan isaan baasa nan gurguradha fi kanneen kana fakkaatan jechuun na doorsisuuf yaala biyya hambaattiin qobaa kiyya ta'e malee biyya kootti bar obboloota dhiiraa eessumoolii shimala fakkaatan nan qaba ijoollee kootti dubbachuu miti balbala karaa mana kootii baatee jennaan lubbuu kee wayyoo jedheen anis gootummaa koo as taa'een isatti argisiise kanaan biyya hambaa keessa takkaafillee gara biyyaatti on deebi'in mana tokko keessa waggaa 8 hojjedhe baay'ee na jaallatu baay'ee isaaniin jaalladhu dhumarratti garuu waggaa 8 hojjedheen nan dadhabbii guddaan na dhagahame akka durii taa'ee ka'uu ka'een immoo deebisee taa'u gaggaragalee hojjechuun natti ulfaata yeroo tokko yeroo na dhukkubu mana yaalaallee na geessu maallaqa mataa isaanii amma garuu akkan boqochuu qabu ana qofaa otoo hin taane maatiin waggaa 8 biran hojjedhe galee fi siga'a kanaan booddee ijoollee keetti deebi naan jedhanii gara biyyaatti na gaggeessan dhugaatti maallaqni hin quufamu haa ta'uutii garuu fayyaa ofiirratti yeroo dhufu immoo wanti godhamuu danda'u hin jiru gara biyyaatti galeen maallaqa hin qabutiin mana hojii banadheen hojii koo nan hojjedha jedheen boqochuuf baatiiwwan muraasa ofiif kenneen ture haa ta'uutii garuu duuniyaan kun duuniyaa nama boqochiis duuniyaa dadhabdeet amma yerootti nyaattu waggaa amma kana boqonnaa dhabdeet amma guyyaatti boqottudha namaan jettu biyya dhufeen naannoo baatii tokko akkuma boqodheen kalee koo kan dura na dhukkubeen beekne jabeessee na dhukkubuu jalqabe har'a bor isa nama jechiisu sin turre mana yaalaan deeme kan natti dhagahame kalee koodha mana yaalaa deemeen kan natti man naannoo dhukkuba 7 otoon beekiin keessi koo miidhamee borkutaa'ee ture kan si baasu yookiin biyya hambaa deemtee wal'aanamuu yookiin immoo hospitaala akkasii magaalaa Finfinnee deemtee yaaluudha jechuun riifarii naaf barreessanii hospitaala godina keenyaarraatii gara Xiqur Ambassaatii gara Kooriyaa hospitaalii achi immoo gara Phaawulos bakki nani hin naannofne hin maallaqan hojiitti banachuuf lakkoofsaan guddaa ta'e fidadheen biyya hambaatii fide baatii 5 keessa mana yaalaarra naanna'een humshuk ofirraati namni hedduun maallaqni biyya hambaa kun barakaan qabu yeroo jedhu sobatti fakkaata lafa yookiin manarra dafanii wanta dhaabbataa ta'e tokkorra yoo buusanii malee seexan
inni hiddee harka namarraatii fuudhu hin dhumarratti maatiin koo manni keenya haa gurguramu fayyaa keef kan nuuf hin taane maal nuuf fayyada jechuun mana magaalattiin isaaniif ijaare akka gurgurani na gaafatani ani lakkin jedhe yoon barbaade ammallee mana qaba kan koon gurguradhan jedheen haa ta'uutii garuu dhukkuboonni kunniin maallaqa harka koorraa yeroon ofirraatiif na dhiisani fayyaa koo guutummaa guutuutti hin deebi'e kuni maaliif akka ta'e rabbi guddaatu beeka haa ta'uutii garuu miidhamuu qofa otoo hin taane kana keessatti rabbi guyyaa eegee bu'aas kan naaf ni qaba bakkan dhukkubsadhe kanatti keessumaa finfinnarra yeroo naanna'aa ture na waliin halkan aadaa bu'aa kan bultu mucaakoo dubaraa hangafaa waggaa 15 barnoota ishee kutaa 9ffaa addaan kutteeti na waliin naannoof jabaattu fakkii koo kan fakkaatu mana yaalaa keessa daftee akka nama guddaa yaadaa waan hundumaa naaf ana qofaami kutaan ani torbee 2 keessan ciiseessa akkuma kiyya dhukkubsatee dhufee haa ta'uutii garuu haati manaan isaa dhiifama gaafachuu fi dhukkubsachiisuu kan didde bishaan illee gadi ba'ee kan bituu fi dhabee kan rakkate hakiimota mana yaalaa sanaatiin kan ifatamu namichi tokkos ni ture guyyaa jalqabaa gulukoosii qabatee yeroo inni gadi ba'ee meeshaa bituuf ka'u harkaa fuuteeti bitteef bakka inni jiru geesseef dhumarratti maali nama si dhukkubsachiisuu hin qabdu moo jettee intalli koosa gaafatte dabareedhaan takkaa isaaf takkaa anaaf ajajamuu jalqabe yeroo tokko gadi baanee nama kana waliin haasa'uu jalqabe asuma nama magaalaa Finfinnee konkolaataa mataasaas qaba haati manaansaa mucaasaa tokko dhiira gara biraaf akka deesse qabatamaadhaan bira gahee mana murtiitti ishee himatee adda bahuuf yeroo jedhan kanatti rakkoo jiru dandamachuu waan dadhabeef akkasa dhukkube haati manaansaa dhukkubsachuu isaallee dhageessee otuu mana tokko keessa waliin jiraatanii akka dhuftee san gaafanne nattaas torbee 2 gidduutti waa hedduu waliin jedhu dhumarratti ani maallaqa dhabeen achii ba'uuf yeroon ka'u anaan iyyuu na gargaaruu jala qorichaa fi marfee addaan kutuu waan hin qabneef biyyatti hin galtu naan jedhee maallaqa naaf kennu mana naaf kireessa waa'ee koo isiniif ijoollee 2 abbaan manaan koollee akkatinan waan hundumaa innis rakkoo keessa jira mitiire dhukkubsatee akkuma baheen meeshaasaa mana haadha manaa isaatii fudhatee mana kootti naqate kutaa xiqqoo kaaree 12 keessa anaaf inni waliin jiraachuu jalqabne sabaan illee waliin fakkaan afaan amaariffaan koollee baay'ee caccabaadha mucaa kootu dafee bare anarra jecha haa ta'uutii garuu anaaf inni walii galee mana murtii dhaabbatee qabeenya qabu haadha manaasaa waliin adda qooddatee ana waliin guutumaa waliin jiraachaa dhugaadha biyyaan baatii dhufeen baatiiwwan muraasa keessatti maallaqa fidee dhufe akka qilleensaatti dhukkuba kootiin bittinseera erga dhumee booddee dhukkuba koorraas nan fayyi nama kana waliin immoo jiraachuu nan jalqabe sammuudhaan xiqqoo miidhame waan na tureef akka dubartiittanis nan kunuun hojii dhaabee akka inni boqotu nan taasise anis dhukkuba koo booddee boqochuu eegaleen akka nama reefu jaalala jalqabu akka nama reefu wal jaallatu innis haadha manaasaa akka dagatu wal qabannee magaalota garaagaraa deemnee bashannanuu jalqabne jireenyi haaraa manatti mucaa koo yeroodhaaf gara biyyaatiin galte fulbaanni yeroo ga'u garuu ijoollee koo lamaan ofittiin fudhadhe seera qabeessaan walii mallattees nama kana waliin gaa'ilan dhaabbadhe kanaan dura ijoollee 3 horatee lamni kansaa tokko immoo kansaa kan taane adda ba'ee ani mucaa dheeraa ulfaa'een nan da'eef mucaan koo dubaraa isheen hangafti umrii ishee waggaa 17 leenjii keessummeessituu balali'insa xiyyaaraa seentee barachaa jirti rabbiif galanni haa anis hojii kosmootiksii hojjechaan jira haadha ta'anii jabaatanii hojjechuun ulfaatus hanga humna koo ijoollee koo guddisaa barsiifachaa yaalaan jira dhaamsi ani dhaamu barbaadu dubartii gaa'ela dhaabbattee haa ta'uutii garuu erga deessee booddee abbaan manaan ishee dhiisee deemeefidha keessumaa bara kana wanti kuni baay'ateera gaa'ela lammaffaa deebisee kan dhaabbadhe ani waggaa 9 waggaa 10 booda tarii sana gidduutti otoon biyya jira ta'ee dhaabbachuu nan danda'an ture haa ta'uutii garuu wanti gaa'ela keessatti natti hafeeru hin jiru qorumsaa fi haadha abbaa ta'anii waa'ee dhaloofiif dhiphachuutu na kenname beekamees otoon beekamiinis ariifatamees yeroon itti kennamees maatiin ofii jaallataniis jibbaniis kabaja ofii qabaatanis hin qabaatinis gaa'elli numa dhaabbata haa ta'uutii garuu gaa'ela dhaabbatu kana keessatti hir'ina ofii haati manaaf abbaan manaan waliif hin dhoka waliif hin guutu taanaan gaa'elli gaa'ela hin jedhamu ani har'a dubartii mashee kaleessaati abbaan manaan koo har'aa immoo haadha manaasaa caalaa na jaja hinumaa konkolaachisaa waan na ta'eef dubartoota hedduu dhiira beekudha haa ta'uutii garuu takkaa na komatee hin beeku hir'ina keessiif hin guutu taanaan abbaa manaa ta'een maaliif bira dhaabbillee atuu hir'ina koo naaf guutteeti bakkan dhiphadheet bakkan maatii koo ijoollee koo dhiisuuf guutuu taatee mucaa kee waliin na bira dhaabbatte bakkan qofaa ta'etti dhalli kee otoo dhalli koo ani guddise jiranii dhala naaf taatee naaf argamte hir'uu na biraan qabu anaaf ati guutuudha jedhee na waliin jiraatu dubartiin kan barbaadu hir'ina ishee kan isheetti mutuu hin taane hir'ina ishee guutee fi duuchee fi guutuu kan ishee godha dhiirri ergaatti dhala godhattee si dhiisee deeme dhiira miti dhiira akka sareen mandararra naanna'uu barte kajeellaan ishee waan ta'e hin dhaabbanneef mana tokkotti dhaabbachuurra naanna'uu filatte dhala ofii dhiisanii deemuu jechuun maraachuu waliin garaagarummaa hin qabu gaa'elli kamiyyuu lafa kanarratti tolaa diriiraa mijataa
kan ta'eeru hin haa ta'uutii garuu hundumtuu wal danda'eema waliin jiraata akka haadha manaaf abbaa manaa immoo dachee kanarratti kan walii galuu danda'u hin jiru biyyillee araaraaf hanga nagaa yookiin immoo araara haadha manaaf abbaa manaa hin geessu maatiin eenyuyyuu walitti inni dadhabe jaarsaan araarama inni tole immoo iccitiinsaa sireerraa akka bu'u hin barbaadu anaan abbaan manaan koo jalqabaa isarratti dhiira kan bare otoo beekuu na dhiisee deeme har'a waggoota hedduu booddee jireenya anaa fi inni jiraannu jireenya tolaa fi jireenya badaa jedhee fiilmiifillee hin tolu humnii fi simboon inni kaleessa qabu hunduu isa gananiiru akkan ani balleessit namoota naannoo kiyyaatti dubbata haa ta'uutii garuu yeroo sanatti guddaaf xiqqaa hiriyoota koo maal jedhee maqaa akkana balleessa anatu beeka abbaan irraa deemes dubartiin dhala isheef gonkumaan xiqqaata haa ta'uutii garuu hanga haalonni tasgabba'anii fi ishee dhiphisu rakkisuu ni danda'a isheetu mana ishee diigatu hin taane abbaa manaatu dadhabee ishee dhiisee deeme dhiirri dadhabaan immoo silaas isheen barbaachisu dhiirri citii isheen eegneef hir'ina ishee waliin hin dandeenye immoo durumaayyuu hin barbaachisu tarii gaa'ela keessatti rakkoon hedduu jiraachuu ni danda'a haa ta'uutii garuu gaa'ela erga dhaabbatanii rakkoon hin furamne keessumaa dhala erga godhatanii gonkumaa hin jiru dhala ofiif jedhamee miirri ofii hin dhiisama dhala ofiif jedhamee fedhiin ofii hin gatama dhala ofiif jedhamee wanti garaatti qabatan hin danda'ama wanti hin danda'amne yoo jiraate walirraa adda bahuu dhala ofii abbaa malee yookiin immoo haadha malee hambisanii deemuu kun ulfaataadha kan kana godhu immoo isa sammuutiin sirrii ta'e miti isa miira isaa yookiin immoo qabeenya isaa jaala yookiin immoo kajeellaan kaleessa isa dhiisuu didee har'as gaa'elatti seenee kajeellaan sun isan kanarraa immoo rabbi nu haa eegu bara kana wanti nu faale salphaa miti an obboleet keessan magaalaa Finfinneerraati bakka dogongoreetti na of kolchaa ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Durbummaa qaba jennaan haadha manaasaa seem